Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa Qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aanil Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromootiin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromootiin barreessee qooqa isaatiin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Dura dursoo suuraan tun suuraa Hijriiti je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 27 malee isiin ta Madiina'aati. Waan odoo Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu Madiinatti hin godaanin irratti buuteef. Aayaanni isi'ii 99 isiin eega suuraa Yuusufii buute. Lakkoofsi isi'ii 15. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Maqaa Rabbii qananii xiqqo'oo guddo'oon nama qananii sun jalqabna je'a. Alif laam raa. Jecha kana Rabbiitu waan itti fedhe beeka. Tilka aayaanni sun takkaa suuraan tun aayaatul kitaabi aayaata kitaabati takkaa qur'aanati. Wa qur'aanin mubiin isiin aayata qur'aana haqa ibsuuti takkaa mul'isuuti. Rubamaa yawaddu alladhiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Warri Rabbitti kafare yookaa morome guyyaa qiyaama'aa hoggaa azaaba kuffaaratii fi jannata mu'minaa argan odoo addunyaa irratti asallamnee azaaba ormi kuffaaraa mudate jalaa baane jannata ormi islaamaa argate argannee je'aniiti hawwu'uu jiraatan. Dharhum orma kuffaaraa san itti dhiisi. Ya'kuluu wa yatamatta'uu haa nyaatanii waan nuti isaanii kennineen qanani'anii. Wayulhihimul amalu hamileen isaan hamilan yaanni isaan umrii dheertuu arganna je'anii yaadan haa islaamarraa isaan ittisuu itti dhiisi. Yaanni isaanii bakkan gayuufi. Fasawfa ya'lamuun azaaba itti dhufu'uu jiraatanii gaafas waan ati jettuu fi waan isaan je'an beeku'uuf jiraatanii itti dhiisi. Wamaa ahlaknaa min qaryatin bitti Rabbitti kafarte yookaa balleessite tan balaa itti buufnee fin'e hundi illaa walahaa kitaabun ma'luum tan isii fixu'uuf takkaa balleessu'uuf waytii yookaa yeroo beekamtuu gooneef malee ta biraatii miti. Kitaaba jechuun waytii takkaa ajala jechuu. Maa tasbiqu min ummatin ajalahaa ummanni hundi waytii isaanii qabamte dura dabranii hin dhuman. Wamaa yasta'khiruun irralle'ee boodan aanan. Waqaaluu kuffaarri Makkaa Nabi Muhammadiin akki je'e. Yaa ayyuha alladhii nuzzila alayhi dhikr yaa kan qur'aanni irratti buufame innaka lamajnuun ati maraata waan maraatan je'u jetta. Law maa ta'tiinaa bilmalaa'ika maaliif malaa'ikaa wanni ati jettu dhuga'a jettee ragaa sii baatu nutti hin finne. In kunta mina as-saadiqiin yoo waan jettu keessatti Kan dhugaa dubbattu yookaa warra dhugaa dubbaturraa taate je'aniin. Maa nunazzilu almalaa'ikata illaa bilhaq. Duuba Rabbiin akki je'een, malaayikan nuti isinitti erginu azaaba malee waan biraatii isinitti hin buutu. Haq jechuun azaaba jechu. Wamaa kaanuu idhan munzariin. Gaafa malaayikan azaaban yookaa bala'aan isaanitti buute dhumuu malee qaaxaroon akka jallinarraa deebi'an isaanii hin qabamtu. Innaa naxnu nazzalna dhikra, nuti qur'aana takkaanuutu qur'aana buusee nama biraatii miti. Wa innaa lahu laxaafizuun, ammallee numaatu akka nuti itti buufnerraa jirjiiramu'uu fi itti ida'amu'uu fi irraa ir'ifamu'urraa isa tiisa. Rabbiin qur'aana tiisuu ifirra kaaye, if qabsiise. Tanaaf akka Rabbiin buuserraa hin jirjiiramne. Ammoo kitaabban isa dura bu'e tika isaa ulama'atti irkise. Tanaaf irratti wal dhabanii kitaabni tokkichi Rabbiin buuse kitaaba 4 ta'e kan akka Injiil. Ammoo qur'aanni tokkichuma Rabbiin buusee waa takka, tokkichuma Rabbiin buusee waa takka irraa hin jirjiiramne, ittis hin ida'amne, irraayis hin ir'anne. Walaqad arsalnaa min qablika, dhugumaan si dura ergamoota hedduu erginee jirra. Fi shiya'il awwaliin, tuuta ummata si duratti. Shiya' jechuun tuuta jechuu. Wamaa ya'tiihim min rasuulin, duuba ergamuma isaanitti dhufe mara, illaa kaanuu bihi yastahzi'uun, kan kijibsiisanii xiqqeessan malee hin taane. Akkuma kuffaarri Makkaa si kijibsiisee si xiqqeessetti, kun aadaa kuffaaratii hin yaaddawin. Kadhaalika, akka ambiyaa kijibsiisuu qalbii ummata isin duraa seensifnee ambiyaa isaanii kijibsiisan, naslukuhu fi quluubil mujrimiin, qalbii kuffaara Makkaa kan iimaanarraa garagale seensifna. Laa yu'minuuna bihi, isaan itti hin amanan, isa hin dhugoomsan. Naslukuhu jechuun ni seensifna jechu. Mujrimiin jechuun warra iimaanarraa garagale jechu. Waqad khalat sunnatul awwaliin, aadan Rabbii tan nama ergamoota kijibsiise azaaba itti ergee lafarraa fixu'uu orma dur kan ergamoota isaanii kijibsiisetti dhugumaan argamtee, dhugumaan argamtee dabartee jirti. Yoo irraa deebi'uu baatan karaan warra si kijibsiisee akkasii beeki. Walaw fataxnaa calayhim baaban min assamaa, ormi kuffaaraa kanneen sitti amannaa mu'jizaa biraa tan akka malaayikaa buusu'uu sirra barbaade sun odoo hulaa sami'ii bannee, fadhalluu fiihi yacrujuun, hulaa saniin guyyaa adii samii koranii, laqaaluu innamaa sukkirat absaarunaa, Ijaatu nu qabame malee kun waa dhuga'aa miti. Bal naxnu qawmun masxuuruun, falfalaatu nutti godhame, waan hin jirre garra je'anii. Mucjizaa isaan sirra barbaadan isaanitti fiduun waan isaan amansiisuu miti. Mucjizaa nuti sii kennine itti geessi, waan isaan barbaadan itti dhiisi. ولقد جعلنا في السماء بروجا، buruja 12 samii keessatti uumnee jirra. Isaan afaan Arabatti Hamal, Thawr, Jawzaa, Saraxaan, Asad, Sumbulaa, Miizaan, Aqrab, Qaws, Jadi, Dalu, Xuut. Burujni kun bakka urjiin dhiyaatu torban qubattu. Torban sun tokkoffaan Mirriikh, manzilli yookaa qubsumti isaa Hamalii fi Aqrabi. Lammaffaa Zahraa, qubsumti isi'ii Sawri fi Miizaani. Sadaffaa Uxaaridi, manzilli isaa Jawzi'ii fi Sumbulaa. Afraffaa Qamar, ji'a, manzilli isaa Saraxaani. Shanaffaa Shamsi, adu, qubsumti isi'ii Asadi. Jahaffaa Mushtari, manzilli isi'ii Qawsi fi Huuti. Torbaffaa Zuhali, manzilli isi'ii Jadyii fi Dalwi. Urjoonni torban tun Oromoo biratti tokkoffaa Lammi, lammaffaa Buusan, sadaffaa Bakkalcha, afraffaa Algaajima, shanaffaa Arba Guddoo, jahaffaa urjii Halqaa yookaa Walla, torbaffaa Basa. Urjoonni Oromoo kun hundinuu bakka bultu qabdi. Warra Oromoodharraa waan urjiidhaa beekuurraa baratuun naman dhibu. وزيناها للناظرين، samii tana urjii xixiqqo'oo fi guddo'oon, tan teessu fi tan deemtun, tan bifa adda addaa qabduun warra laaluuf bareechine. وحفظناها من كل شيطان رجيم، samii tana shayxaana rahmata Rabbirraa darbame hundarraa tiisine. Yoo shayxaanni samii bay'uu ka'e, ibiddaan darbamaa ittin dhiyaatu. إلا من استرق السمع, yoo shayxaanarraa yookaa jinni irraa nama dhoysa'aan waan malaayikan jettu butee ceyu taate malee. فأتبعه شهاب مبين, kan sanuu ibiddi urji irraa ka'u mul'ataan jala ceyee gubu takkaa fajaajessu. والأرض مددناها, dachii akka irra jiraatuu taatuuf bal'ifnee jirra. وألقينا فيها رواسي, ammallee gaarotii sosso'uu isii kuttu yookaa dhoowwitu isi irra yookaa keessa dhadhaabnee jirra, akka warra isi irra jiruun hin sossooneef jecha. وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. Waan beekamaa miizaanamaa dachii keessaa magarsine. Wajacalnaa lakum fiihaa macaayisha, dachii keessatti waan jiraataniin isinii uumne kan akka midhaanii. Waman lastum lahu biraaziqiin, ammas waan isin isaan hin razaqne kan akka hori'ii, kan akka waan keessa galtanii yookaa uffattaniifaa dachii tanarratti isiniif uumnee jirra. Kan waan kana hundaa rabbumti rizqii hiru. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه، waanuma hunda, rooba tayuu rizqii biraa tayuu, furaan isaa bakkeen inni kaayamu nu bira jira, nu harka jira. وما ننزله إلا بقدر معلوم، waan uumnu hunda, rizqii hunda, akka maluun mal'etti, likkiin mal'etti hin buufnu yookaa hin kenninu. وأرسلنا الرياح لواقح، nuti qilleensa duumessatti erginee kan duumessa dorrobsiisee bishaan guutu. فأنزلنا من السماء ماء، duuba duumessa sanirraa bishaan buufnee takkaa roobsinee. فأسقيناكموه، duuba bishaan roobaa saniin isin obaafnee obaafattan. وما أنتم له بخازنين، isin furaa waan kanaa harkaa hin qabdan kan hoggaa feetan bakka rizqiin jirtu banattanii fudhatuu dandeessan. Isin san harkaa hin qabdan. Kan san harkaa qabu rabbii tokkicha isin uume. Maa isatti amantanii isumatti hin irkanne? وإنا لنحن نحيي ونميت، rabbiin akki ji'u, nuhi kan waa jiraachisu, ammallee numa kan waa ajjeesu. Namni biraa kan jiraachisu kan ajjeesu hin jiru. ونحن الوارثون، nuhi kan eega wanni uumamte hundi lafarraa dhumte hafee isaan dhaalu. ولقد علمنا المستقدمين منكم، dhugumaan warra isin dura dabre aadamirraa qabee hanga ammatti beeynee jirra. ولقد علمنا المستأخرين، dhugumaan warra isin booda dhufu hanga guyyaa qiyaama'atti beeynee jirra. وإن ربك هو يحشرهم، rabbiin kee isuma kan warra dabree fi warra dhufaaf taa'u hunda guyyaa qiyaama'aa bakka takkatti, bakka takkitti itti walitti isaan qabu. إنه حكيم عليم، inni yookaa rabbiin kan dalagaan isaa toltu, kan waa hunda beeku. ولقد خلقنا الإنسان، nama san, inni aadamii, dhugumaan uumnee jirra. من صلصال، biyyee gal'ii taatee hoggaa dhawan qililchiturraa. من حمإ، bordoda gurraacharraa. مسنون، bordoda bukaayee jirjiiramerraa namicha san uumne, inni aadami, abbaa namaa. والجان، abbaa jinni'ii, inni ibliisi. خلقناه من قبل، odoo aadam hin uumin dura isa uumnee jirra. من نار السموم، ibidda barbada aara hin qabnerraa. uumnee jirra. وإذ قال ربك للملائكة waan Rabbiin malaayika'aan je'e dubbadhu. Wanni inni je'een إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون. An naman bordoda goggogee tortoree jirjiirame gurraacharraa tolfamen uumaa. فإذا سويته gaafan uumaa isaa guutee ونفخت فيه من روحي ruuhii itti afuufee jiraate فقعوا له ساجدين isaaf gajje'aa isaaf sujuudaa. فسجد الملائكة كلهم أجمعون duuba malaayikan hundi Aadamiif sujuudde إلا إبليس Ibliis abbaa jinni'ii malee kan malaayikaa keessa taa'ee Rabbi ibaaduu ture. أبى inni ni dide أن يكون مع الساجدين warra Aadamii sujuuden wajji tayuu dide. قال duuba Rabbiin akki je'een يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. Yaa Ibliis maal argatte kan warra Aadamiif sujuude wajji tayuu diddeef? قال لم أكن لأسجد jennaanin Ibliis akki je'e an kan sujuudu takkaa gajje'u hin taane لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون. Nama bordoda gurraacha jirjiiramerraa uumteef kan anammoo ibiddarraa uumte. قال فاخرج منها jennaanin Rabbiin akki je'een jannatarraa bay yookaa samii keessaa bay eega dubbii tiyya dhagayuu diddee. Jannanni warra dubbii tiyya dhagayuuf uumame samiin bakka ibaada'aati. فإنك رجيم ati rahmata kiyyarraa darbama'a. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين abaarsi kiyya sirratti jiraa hanga guyyaa qiyaama'atti. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون jennaan Ibliis akki je'e yaa Rabbi nan ajjeesinii hanga namni qabri'ii kaafamutti umrii na dheeressi takkaa qaaxaroo naa qabi je'e. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم jennaan Rabbiin qaaxaroo inni barbaade qaaxaroo Ibliis barbaadee miti qaaxaroo biraa qabee fi akki je'een hanga waytii beekamtu'utti waytii wahayyuu lafarraa dhumu'uuf godhamtetti dhiifamta je'een. Sun hanga garrii duraa tan hoggaa afuufamte namuu lafarraa dhumu. Ibliis hanga garrii lammeeysa'atti qaaxaroo barbaade. Rabbiin hanga garrii tokkoffa'atti qaaxaroo qabeef. Garriin lammaffa'aa takkaa lammeeysa'aa tan hoggaa afuufamte namuu qabri'ii bayuu silaa odoo hanga garrii lammeeysa'atti qaaxaroo argate du'a jalaa baya. قال رب بما أغويتني Ibliis qaaxaroo argannaan wanni je'e yaa Rabbi waan ati karaa qajeela irraa na jallifteef لأزينن لهم في الأرض addunyaa tanarratti ilmaan Aadamiif waan ati hin feenen bareecha. Akkan abbaa saanitiif jannata keessatti muka ati irraa dhoowwite nyaatuu bareechetti inumaa lafarratti ilmaan isaatiif waan ati irraa dhoowwite bareechuutu akkaan naa laafa. Wala ughwiyannahum ajmaciin ilmaan aadam hunda karaa keetirraan jallisa illaa cibaadaka minhumul mukhlasiin yoo gabrootan keetirraa warra sitti amane kan ati tiysite taate malee. Qaala jennaan rabbiin akki je'een haadhaa siraaxun calayya mustaqiim kun karaa qajeelaa kan natti geessu takkaa kun haqa eegun narratti jiru hayni sun waan as deemu kan inna cibaadii yaa ibliis gabrootan kiyya kanneen natti amanan laysa laka calayhim sulxaan irree isaanin jalliftu isaanirratti hin qabdu illaa man ittabacaka min alghaawiin orma kuffaaraa kan si jala deeme malee. Wa inna jahannama lamawciduhum ajmaciin sii fi warra si jala deeme hundaaf ibidda azaabatu jira yookaa eeggata. Lahaa sabcatu abwaab ibiddi jahannam sun balbala takkaa hulaa torba qabdi takkaa ibiddi jahannam darajaa wal gubba'aa torba qaba. Likulli baabin hulaan hundi yookaa darajaan hundi minhum juz'un maqsuum warra ibliis jala deemirraa qooda beekamaa qabdi. Akki je'an darajaan ibiddaa tan gubba'aa ta mu'minni rabbitti dilaaye hanga dilii yookaa cubbuu isaa itti gubatee eegasanii bayu. Ammoo darajaan ta gubbatti aantu tan yahuda'aati tan itti aantu tan nasaara'aati tan itti aantu tan saabi'aati tan itti aantu tan majuusa'aati tan jala jalaa ta munaafiqaati. Innal muttaqiina fi jannaat warri rabbitti amanee isa sodaate jannata yookaa masnoo jannataa keessa qubatan. Wa cuyuun masnoo ijootin bishaanii takka layni bishaanii olii gad keessa yaatu qaban. Udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin wanni isaanin je'amu nagayaan wajji jannata seenaa isinii waa takka hin sodaanne. Wanazacnaa maa fi suduurihim min ghil warra jannata seene san waan wal jibbuu ta'e yookaa waan waa walii quudhuu dhabuu ta'e hunda kan garaa isaanii jiru hunda garaa isaanitii baafnee wal jaalalaan jannata keessa wajji jiraatan yookaa taa'an. Ikhwaanan obbolummaan calaa sururin mutaqaabiliin fuula walitti deebi'anii siree irra tattaa'anii yookaa ciqilfatanii wajji haasawan. Ma'naan kanaa hoggaa wal booharsu'uu wajji taa'an fuula walii malee killiyyuu walii hin argan. Waan sireen isaanii gama fuula walii isaanin naannoytuuf. Laa yamassuhum fiihaa nasab jannata keessatti cinqiin isaan hin tuyxu. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin ammallee jannatarraa hin baafaman. Nabbi cibaadii, yaa ergamaa kiyya Muhammad, gabrootan kiyyatti waan as deemu kana odeeysi. Sun annii ana al-ghafuur, anumaatu warra natti amaneef araaram, arrahiim, anumaatu isaaniif rahmata godha. وأن عذابي هو العذاب الأليم. أمس عذاب نخية عذاب كفار لا لسو اتئيس. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. Oduu keessummaa nabi Ibraahim isaanii odeeysi akka gorfamaniin. Keessummaan isaa malaayikaa 12 takka 10 yookaa 3, kan Jibriil isaanirraa tokkoo, kan Jibriil keessummaa sanirraa tokkoo, kan nama fakkaatanii itti dhufan. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. Gaafa nabi Ibraahimitti seenanii irratti salaamatanii, dibicha qalee fi foon dura kaayee nyaatuu didan. Keessummoonni sun nyaatuu didan. Qaala, nabi Ibraahim isaan nyaata dinnaan jara keessumma'aatin akki je'e: "Innaa minkum wajiluun, nuti isin sodaanne. Namni nyaata namaa didu hamtuu gara'aa namaa qaba." "Qaaluu laa tawjal" jennaanin, hin sodaatin je'aniin, nuti malaayika'aa, Rabbiitu nu erge, Rabbiitu nu erge. "Innaa nubashshiruka bigulaamin aliim, nuti ilma beekomsa hedduu qabuun si gammachiifna." Ilmi sun Ishaaqi. "Qaala abashartumuunii, ilmaan na gammachiiftanii, calaa an massaniya alkibar, anaa dullumti na dhooyte, fabima tubashiruun, maalin na gammachiiftan?" je'e ajaa'iba godhe. "Qaaluu basharnaaka bilhaq" jennaan, ormi malaayika'aa wanni je'een, dhugaadhan si gammachiifne, ilma ni argattaa. "Falaa takun min alqaanixiin, warra kennaa Rabbirraa garaa murate hin tayin" je'aniin. "Qaala waman yaqnaxu min raxmati rabbihi illa addaalluun" jennaanin, nabi Ibraahim akki je'een: lakkii, an rahmata Rabbirraa kajeellaa hin muradhu. Namni rahmata Rabbirraa garaa muratu hin jiru yoo kaafira warra jallate taate malee. "Qaala famaa khaxbukum ayyuha almursaluun." Ammas akki je'een: maali haajan teessan, wanni yaataniif maali, yaa ergamoota Rabbi? "Qaaluu innaa ursilnaa ilaa qawmin mujrimiin" jennaani, nuti ummata Rabbitti kafare kan Luut itti ergame balleessuudhaaf ergamne. "Illaa aala Luuxin, warra nabi Luux malee. Innaa lamunajjuuhum ajmaciin illa imra'atahu, nuti warra Luux hunda hunda isaanii nagaya baafna, waan amananiif jecha azaaba takka azaabni isaan hin tuqu, jaartii isaa malee. Qaddarnaa innahaa lamina alghaabiriin, isiin warra azaaba ganda Luuxitti bu'u keessatti hafee badurraa tayuu murree, waan isiin Rabbitti kafarteef" je'aniin. Hoggaasan nabi Ibraahiimirraa sodaan deemtee, akkasitti keessummaan biraa yaate. فلما جاء آل لوط المرسلون. Duuba hoggaa malaayikonni Rabbiin erge sun nabi Luuxitti dhufan. Qaala innakum qawmun munkaruun. Nabi Luux wanni je'een an waa isin hin beeku, eessaa yaatanii, eessatti yaatanii, maalif yaatan je'een. Qaaluu bal ji'naaka bimaa kaanuu fiihi yamtaruun. Jennaanin akki je'aniin nuti sumatti dhufne waan ummanni kee shakku saniin yaana sun azaaba. Wa ataynaaka bilhaq, nuti haqaan dhuga'aan sitti dhufne. Wa innaa lasaadiquun, nuti dhugaa dubbannaa. Fa'asri bi'ahlika biqixcin min alleyl, halkan keessa gama bariisa'atti subhi'itti achi aansii warra keeti fi warra sitti amane ganda kanaa baasi. Wattabic adbaarahum, atis isaan booda yookaa maayyii deemi. Walaa yaltafit minkum axad, nam tokkolleen isinirraa if duuba hin mil'atin, akka balaa yookaa azaaba kuffaara ganda sanitti bu'u argitanii takka arganii hirrifanne. Wamduu haysu tu'maruun, gara deemaa isiniin jenne deema'a dabra sun shaami. Waqadaynaa ilayhi dhalika al'amr, nabi Luuxitti waan kuffaaratti bu'uudhaa taa'u odeessinee jirra. Akki jenneen anna daabira haa'ulaa, hundeen kuffaara kanaa maqxuucun musbixiin, ganama lafarraa buqqaatee baddi jenneen. وجاء أهل المدينة يستبشرون، أمني لوط warra dhalaa dhiisee dhiira barbaadu, dhiira xixiqqoo areedan baasintu keessummaa mana Luux dhufee dhageenyan ori'aadhaa wal doggomaadhaa gammada'aa mana Luux dhufan. Jara keessummaa san wal saamanii itti ida'amu'uuf jecha. Qaala inna haa'ulaa'i dayfii, isaan dhufnaan nabi Luux wanni je'een jarri kun keessummaatiyya, falaa tafdaxuuni, kafana narraa hin fuudhinaa, nan xiqqeessinaa. Wattaqu allaha walaa tukhzuuni, rabbi sodaadha'a, nan xiqqeessinaa itti ida'amuu isaanirra barbaadu'uun. Qaaluu awalam nanhaka ani alcaalamiin, jennaanin akki je'aniin siyaa Luux nuti nama keessummeessuudharraa sin dhoowwine, maalif isaan bulchita? Nuutu bulchee waan feenu itti dalaynaa. Qaala haa'ulaa'i banaatii in kuntum faaciliin, jennaanin akki je'een yaa jaran, yoo kan wahitti ida'amtanii fedhii baafatuu feetan taatan, kunoo dubri kiyya kana fuudha, waan rabbiin karaa isinii godhe je'een. Akka shari'aa isatti kaafirri dubra islaamaa fuudhuu ni qaba. Duuba akkas jennaanin yaa Luux, akka nuti dhiira malee dhala irraa haajaa hin qabne ni beeytaa'us je'aniin. Hoggaasan malaayikan nabi Luuxin nuti malaayikaa nu bira gayuu hin dandayanii hin rakkatin je'aniin. La'amruka innahum lafii sakratihim yacmahuun. Rabbiin nabi Muhammadiin akki je'e, yaa ergamaa kiyya, jiruu teetin siif kakadhe, ormi kuffaaraa sun machii isaanii keessa achi dheeratanii yookaa jallina isaanii keessa achi Achi fagaatanii jiranii irraa hin deebi'an. Inumaa keessa gara gaggalanii akkamitti gorsa dhagayan. فأخذتهم الصيحة duuba ummata Luux kan Rabbitti kafaree waan inni irraa dhoowwe dalagu san iyyansi Jibriil itti iyye fuute مشرقين waytii aduun baatu. فجعلنا عاليها سافلها duuba ganda ummata Luux san dachii garaan galchinee gubbaa ganda sanii jala goonee jala gubbaa goone. Jibriil goflaa yookaa kooluu isaatiin buqqisee samii keessa ol fuudhee eegasii gaggombisee. وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل dhagaa bordoda ibiddaan bilcheeffamerraa tolfame itti roobsine akka nama isaanirraa diidaa gale takkaa gandarraa ala jiru hoggaa inni dhufe dhayee ajjeesuuf jecha. إن في ذلك لآيات waan ummata Luuxitti argame san keessa ragaa tokkummaa Rabbiititu jira. للمتوسمين warra dubbii gaqqabee laaluuf isaan gorfamu'u jecha. وإنها gandi ummata Luux kan Saduum je'amu sun لبسبيل مقيم karaa kuffaarri Qureeyshii hoggaa shammadaaf Shaam dhaqu yaa'u keessa jira. Kan faanti takkaa onni isaanii hanga ammaa jiru si isaan waan sallaalanii hin gorfamanii. إن في ذلك لآية waan san keessa gorsaatu jira. للمؤمنين warra Rabbi dhugo oomsuuf. Gandi sun amma amata 1983 dachii Yahudan Falasxiinirraa qabattee fi lafa Ordon jidduu jira. Yahuda'aa fi Ordontu bishaan ganda san gubbaa jiru addaan qoodata. Bakkeen ganda sanii bishaan baharaati. Arabni baharul mayyit je'aan hara duutuu jechuu waan waa takka isii keessatti hin jiraanneef wanni bishaan sun beekameen hara Luux jechuu. Harti Luux sun ammaan mandara guddaa Ordonii fi mandara Beeytul Maqdis jidduu jirti. Amata 1952 kanin Qudsi ziyaare harti sun hundi mandarri Qudsiitis cinaan tokko harka Ordon jira. Kan amma amata 1983 harka Yahuda'aa jiru eega bara 1967 qabatte. وإن كان أصحاب الأيكة warri biyya Eyka'a isiin biyya daggalaa jechu'u tan biyya Madyanitti dhiyaattu isaan ummata nabi Shucaybi لظالمين isaan warra dilii dalagee if miidhe. Nabi Shucaybii Rabbiin isaanitti erge kijibsiisu'uun. فانتقمنا منهم duuba isaanirraa biiluu yookaa gadoo baane aw ajaba'aan isaan fixu'uun. وإنهما bitti Luuxi fi bitti Eyka'aa sun لبإمام مبين karaa mul'ataa keessa jirti. Kuffaarri Makkaa waan biyya sanitti bu'e ni argaa maaliif hin gorfamneen? ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين رجمان ور حجري أنبيوتا يوكا إرجموتا خجبسيسه حجري لقتكو كان مدينة في شام جدو جرو كان أما بيسعودي كيس جما أردنتي dhiyaatee jiru ummanni laga Hijrii qubatu ummata Samuud je'amu. Nabiyyiin isaanitti ergame Nabi Saalixi. Rabbiin isaan Nabi Saalix kijibsiisuu akka ambiyoota yookaa ergamoota hunda kijibsiisuuti godhe. Waan wanni ambiyoonni hundi itti yaamu tokko ta'eef jecha sun Rabbii tokkichatti amanu'u. Tanaaf jecha namni nabiyyii tokko ambiyootarraa kijibsiise ambiyoota hunda kijibsiise qixaaxa haqa godhate akka ummanni Saalix isa kijibsiisu'uun ambiyoota hunda kijibsiisanii qixaaxa haqa godhatanitti. وآتيناهم آياتنا ربنا كجئ أمة صالح سمودف معجزات هين هدو كنناجرة تن قال أرى ألت فكانوا عنها معرضين دوب معجزات سنين هنك أجل إراق رجلا إنما قال يود أرى dhalatte itti amanna sitti amanna je'anii barbaadan dhagaan dhallaan ajjeesan odoo Nabi Saalix hin tuqinaa yoo tuyxan bala'aatu isinitti bu'aa je'eenii sodaachisuu. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا ummanni Saalix dhagaa gaaraa qoraniiti mana godhatanii keessa galan aaminiin kan mana san keessatti wahayyurraayuu hattu'urraa duularraa bal'arraa if amanan takka mana san keessatti balaan Rabbiin nutti buusu nun tuyxuu nun geessuu yaadan an ganda tokko guutu'un kan isaan tulluu takka keessatti dhagaa qoranii tolchan kan manni mootii isaanii keessa jiru arge amata 1952. فأخذتهم الصيحة مصبحين دوبة إساني أكستي Rabbitti kafaree horii horee if amananii mana dhaga'aa keessa galu kan Nabi Saalix azaabni Rabbii guyyaa 3 booda isinitti bu'aa eeggadhaa eega gaala kiyya ajjeeftanii je'ee isaan beeysise dhugu oomsanii hin amanne Rabbiin azaaba itti ergee iyyansi Jibriil itti iyye onnee isaanii dhoosee ganama 4 sa'aa dhuman. Famaa aghnaa canhum duuba azaaba isaanirraa hin deebifne maa kaanuu yaksibuun wanni isaan dalagan horiin isaan horanii fi manni isaan jaaratan. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق سمئي في دتشي في وان إسان لمان جدو جرو هند هتأمل باطلان هن أومني رقاف أومني ملي تبآف هن أومني. وإن الساعة لآتية قيان قيامة رفاف تاء شكي هنك أبو gaafas akka Rabbiin haqaaf waan uume uume beekan kan namuufuu waan inni dalageen galata galchu. فاصفح الصفح الجميل يا إرجماخ يا محمد والرسميد إسانيف dhiifama gaarii godhii fi irra dabrii fi irraa garagali kan isaanitti hin aarre hanga rabbiin kee waan fide fidutti inna rabbaka huwa al-khallaaq rabbiin kee isa kan waa hunda uume al-aliim kan waa hunda beeku ولقد آتيناك سبعا من المثاني يا إرجماخي يا محمد dhugumaan suuraa qur'aanaa tan aayata 7 qabdu tan hoggaa 2 buute sii kenninee jirra isiin suuraa faatihaadhati akka Bukhaarii fi Muslim nabi Muhammad irraa odeessan wanni faatihaan masaanii je'amteef isi'iitu salaata keessatti deddeebi'aadhaaf takka hoggaa 2 bu'eedhaaf والقرآن العظيم أما قرآن درجان إسا قدؤو قوتو كان 7 المسان كيس جرتو سي كننه أتدريسا لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم waan gosa kuffaaraa kan akka Yahuda'aa, Nasaara'aa, Majuusa'aa fa'aan qananiifne laaltee odo'on anis waan akkasii argadhe jettee hin hawwiniif ati dureeysa isaanirra caalu qur'aana beekomsa addunyaa aakhira'aa kan ammaa boodaa qabu qabda addunyaan kuffaarri argate yoo waan ati argatteen walmaddii qaban wanni isaan argatan waan ma'naan qabne azwaajan jechuun gosa kuffaaraa jechuu walaa taxzan calayhim ormi kuffaaraa kan nuti qananiifne sun yoo islaamayuu baatan maaliif islaamayuu oolan islaamni isaanin jabaataa jettee hin yaaddawin abbaa fedheen rabbiin islaama jabeessa واخفض جناحك للمؤمنين mu'minaaf goflaa kee laaffisi akka lukkuun ilmaan ifitti takkaa ilmaan ifiitii goflaa isi'ii laaffiftee if jala seensiftee ammattutti atis yaa ergamaa kiyya Muhammad mu'minatti haala tolii ammadhu وقل إني أنا النذير المبين أرم كفارتين أكجتو أن دلقانتي أكا كفر إرت هفتني عذابني إسنتم بونه إسن صداتشسو دبي رقآن إسني أديس جئين كما أنزلنا على المقتسمين ربين أكجئ أرم كفارا كانت عذاب بوف أكا ور كتاب أدك أودتت عذاب بوفن جرس يهود في نصارى الذين جعلوا القرآن عضين كنين قرآن أدب باسا كان كتاب الربين إسان الرتبوسه أدب باسا غري قبلني غري ددؤون آية غرئت أمنني غرئت كفرني إسان وان قرآن الرا ياد إساني قطمي ندق أومسا كان هن قطمين نكجب سيسا عضين جتشون أد أدان باسا takka humna humna godhan jechuu takka warri qur'aana addaan qoode warra karaa makka seenu addaan Qoqqoodatee irra taa'anii nama Makka dhufu eeganii akka hin islaamoyne'eef qur'aana isa duratti arrabsan. Gariin isaanii wanni ji'u qur'aanni sihiriidha, falfal. Gariin isaanii wanni ji'u walaloodha. Gariin isaanii wanni ji'u inni raaga. Akkanatti qur'aana adda qoodan. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'iin. Rabbiin akki je'e, yaa ergamaa kiyya Muhammad, Rabbii keetin siif kakadhe, orma san hunda hunda isaanii gaafatu'uuf teenya. Cammaa kaanuu yacmaluun, waan isaan je'anii fi waan isaan dalaganirraa. Fasdac bimaa tu'maru, yaa ergamaa kiyya Muhammad, ammarraa qabii waan itti ajajamte dirree baasii dalagi. Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu san dura hanga bara 3, hanga amata 3 dhoysa'aan islaamatti nama yaamuu ture. Duuba Rabbiin aayata tana buusee dirree baasi je'een. Wa'acrid 'an ilmushrikiin, warra Rabbitti waaqindeessurraa gara gali, waan isaan je'anii fi waan isaan dalagan hin dalagini. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, nuti warra si dhibe sirraa deebifnee jirraa. Warri Nabi Muhammad dhibe nageenya isarratti haa jiraatu nama shani. Isaan Waliid ilma Mugiira'aa, Caasii ilma Waa'il, Adiy ilma Qays, Aswad ilma Abdulmuxalib, Aswad ilma Abdiyaguuth. Isaan hunda Rabbiin balaa itti buuseti fixe. Alladhiina yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhar, isaan warra Rabbitti waaqindeessu. Fasawfa yaclamuun, warri Rabbitti waaqindeessu hundi hammeenya dalagaa isaanii beeku'uuf jiraatan. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، yaa ergamaa kiyya Muhammad, akka wanni kuffaarri siin je'u takkaa sitti dalagu si dhibu, takkaa qalbii si cabsee si yaachisu dhugumaan beeyna. فسبح بحمد ربك، سبحان الله وبحمده ji'ii Rabbii kee zakkari. وكن من الساجدين، salaatatti jabaadhu takkaa heddommeeysi. Tanaaf jecha Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu hoggaa wanni isaa yaachiftu itti argamte gara salaataa ceya. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، hanga duuti sitti dhuftutti Rabbii kee ibaadi. Yaqiin jechuun du'a jechu'u. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffisserraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa Nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa Dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa, bu'aa guutuu. Duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa, waan feetan mara toltuu addunyaa aakhira irraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.